sun jalqabame nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Tooyadhe hundumaa yoo laalu akkaataa haala amma dubbanneen hiriiraan dhaabbata aliidhaa fi gandaa walitti dhiyaata gurbaa namni hin beeku meessa dhaabbata jedhee tan barbaade walakkaa ummata yeroo dhaqee arguu fuuldura dhaabbata dhaqeen harka qabee itti mee akkaataa yaa obboleessa koo fuuldura maal goota ammaan dura takkaa lola loltee beeyta. Loleen beeku naan jennaan ani gaamaaf dura dhaabbatta booda goriin jedheen dudduuba ummata yoo nu injifanneef boodarra yoo dhufta yoo nu injifatamne sati jalaa baata jedheetti dubbanna ammaaf akkas naan jetta ati akkam lubbuu koo du'arraa qusatta utuun hin ari'in cifraa kuffaarota nama jahannama akkan ta'uu feeta mee akkam dudduuba dhaabbadhu naan jetta naan jedhee shabaabichi kaadhimaan jennata ajaa'iba dubbata rabbitu kenneefaamee nutti araaramee yaa mootii zalaalamii Allahu yaa Allahu Allah rabbal aalamiin nutti araaramee yaa mootii zalaalamii. Narkaa gate dubbii akkan hin dubbanne gaafii na gaafate an deebiin arganne jahannama baqachuudha wanti nuti dhufne kanaaf amri rabbii bakkaan geenya jenne har'a akkam lubbuu olii du'arraa ol qusanne naan jedhe dubbiinsaa kan tasan kuufamne achiin an deebisee an kanaaf hin jenne sababati takka lola loltee hin beekne kanaaf malee sodaa jecha siin hin jenne utuma nuu dubbii keenyan xumuranne lolli jalqabame waraanni ol seene fardi jidduu keenya bu'ee addaan baane achiin addaan fagaanne xooranna siffaafamee nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Utuman beekamiin waraanni sun ka'ee mucaan jidduu kanaan dhaqee dura bu'ee saffii awwalaarraa lola afaan bu'ee dubbii yoom akka amma himaa jiru tahee wallaahi lolli sun daangaadhaa achi ta'e yaa obboleewwan koo baluma tarja'ee gammoojjiidha lafti gubee ibidda ta'ee seeyfii qabuu dadhabne gubee nurkaa bu'e harkaa miilli ciccitee qilleensarra ka'e rabbiin qofa targee waan namni gaafas ta'ee nama baay'ee dhume eenyu tafasee gurbaan dargaggoon sun ajaa'iba ta'e lolarratti cichee hunda dura buhee fajriidhaan jalqabne zuuriin nutti ga'e akka oollee tollee dhiigni galaana'e galata gooftichaa mooticha ol ta'e booda injifanne nasriin keenya ta'e erga ardiin rabbii reefka qofa ta'e kuffaarri caccabee wal harcaasee yaa'e mujaahidni zuhurii salaatee ol kahee madaa barbaaduuf yookaan nama du'e anis mucaa dhabeen barbaaduudhaa ka'ee namni isa beeku waan na qofa ta'eef lafa waraanni oole hundarra naanna'ee utuman barbaaduun sagalee dhaga'e isaa jedhuun dhagahe baa waraanaa naa waami nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Sagaleen isaa halaalarraa dhaga'ama nama argee fuulleetti ergaa natti dhaama barbaadaa na ergaa jedhaa buuqudaama haajaan itti madhaa daddafaa naa waama yeroon itti dhiyaadhe laalu isuma yoo laalu qaama isaa hundi waraanama jismiin isaa tokko hin jiru kayaajama bakkan qabu dhabeen bira taa'e amma fuulli dhiiga biraa hin mul'atu oma fuulli bareedaan sun isaa miti amma yoo laalu garaan koo na dadhabe amma of qabuu dadhabeen gadhiisee himimmaan akkan godhu wallaale maaluma naa wayya nama akkas ta'e argeen beeku hamma jiruu kiyya fuula isaarraan dhiigaa taa'e uffata kiyyaan bar yeroo dubbatu hin fakkaata fayyaa naan jedhe uffata kee hin balleessi yaa obboleessa kiyya kiyyumaan narraa haqi kan koo badu wayya naan jennaan allaaluu dadhabe maal wayya hin jiru bakki fayyaan ciramee dhume jismiin nutti araarame yaa mootii zalaalamii. Alhamdulillahi jedhe achi ciise kan rabbiin tursiise si walla agarsiise akka wasiyyaa dhaammadhuuf na tursiise yaa abbaa qudaama wasiyyaa koo geesse haadha kootti geesse na gammachiise rabbiin kee baleefii jira hadiyyaase akka lola irratti boodattee hin jennesi of dura loluu koo akkuma dhaamsase akkanitti ajjeefame sumacheese akka seen amantuu uffata koo geesse yaqiina ta'uu saabanii agarsiise yoo rabbiin shuhadaa'uta wajjin na hiriirse abbaaf hoseena koottanimaaf salaamtaase rabbiinis nan kadhaaf hundaa maanaasi yaa ammi ana dhaytee ganda keenya geesse obboleettii tokkoon qaba.